Kaayyoon keenya guddaadha. Jetteen nun diigu kaayyoo keenya milkeessuuf. Gara duraatti adeemna isa jenne hundeessuuf. Galma keenya ga'uudhaa fi dhugaa irratti hundoofne. Abjuu haarawwaa humna kanarratti milkoofne. Jechuun goota garmaamee warra inaaftuu doomse. Haayyicha beekaa gorsaa isa wallaalaaf obse. Biiftuu dhalootaa ta'u kan biyyaaf ifa laatu. Abbichu abbaa malaa ilma abbaa fakkaatu. Obsi irraa bareeda. Lolees kan itti beeku. Kan gurra isaan ergifne odeessaa golaa qeequ. Dhugaadhaan qulqulleessuuf sirna dhiigaan wal makee. Dantaa saba dagatee murtee karaarraa maqe. Warra bu'aadhaaf kaatu haxaa'ee biyyaa baasuuf. Qabeessaa hirkoo ta'ee hiyyeessa lafaa kaasuuf. Mul'ata isaa hundeessee kan ilaalu fageessee. Siidaa araaraan guute bichuutu hundeesse. Bitaa mirgaa wacanii warra shiraaf sagadu. Abbaa garaa hololaan maqaa sabaan nagadu. Ilkee fakkeessaa diigee haqaan utubaa dhaabuu fi daa'immoota guddisaa beektota ofitti qabuu fi dhaloonni bo'aa ture gammadee akka boonuuf ija mul'ata keenya bakka guddaa akka goonuuf dura keenya dhaabbatee kan nuuf mul'isu karaa umurii nuuf dheeratu abbichuu abbaan mala. Eeyyee kaayyoon keenya guddaadha.